Bismillahi buleeyyan keenya sagantaan teenya takka lama jecha gara xumuraatti as deemaa jirti. Akkasigaa waan ajaa'ibaa takka irraa hubattanii jenneeti abdii qabna. Kunoo haalli ijoollee teenya ijoollee musliimaa haala kanaan guddachaa jirti. Adawwiin diin keenya laallachuudhaaf gama gama ija babaasaa jirtus haa dabattu jenna gamanumaani. Idaa kaana sagiiru maazaa fakkeeffa kabiiruum jechuu qabaniin baana. Kanti xiqqaanuu kanaa gurguddaan faan dhiiroo akkam. Amma ijoolleen guyyaa qaraati yookaan ganama qaraati ammoo hawwan yookaan namni guddaan galgala qara'u jiraa jaan dukkana keessa fa'aa ta'anii jechuudha. Akkasitti inshaallah mee amma gaa ijoolleen tun bilaashitti kanatti hin jabaanne beekadhu nama jabeessee duuba jira. Inshaallah waliin agarru ta'a. Nama bakka tanaan isaan ga'ee jira jechuudha. Dhiira bakka tanaan isaan geessee jira. Inshaallah mee gama barsiisaa isaanii sheekan isaaniiti isin dabarsina. Akka itti ijoollee tana mee asiin ga'an inshaallah kanaan wal qabatee dhaamsaas laffaatii ijoollee tana bakka tanaan ga'an kana haa dubbatanii gama isaanii isin dabarsina. Isaan kun akkuma mul'atan kana nama sadii jechaadha. Sheennuuree yaada irraa baaseetiin ture reefuun tana yoo yaada lamadaa qabaate akkasii inshaallah gama sheekan keenyaa achi jira. Akkasitti gara sheekh keenya sheekh Umar sheekh Muttar Amiira jechuudha. Amiira waan kanaati. Akkasitti gama isaanii isin dabarsina. Amma ijoollee tana gizeeniif akka garatan oomalaaftutti kana taate takka isiniif fakkaatti. Qabbana oowwo osoo hin jiin galgala ganama osoo hin jiin laffaatii meeqaan ilmaan kana walitti qabanii arraan tana barsiisu jiran jechuudha. Mee kallattumaan gara isaaniitiin isin dabarsaa gara sheekh keenya sheekh Muttaari. Kanaan wal qabatee dhaamsa tokko tokkos hawaasa islaamaatiif isaa dhaamu inshaallah gama sheekaa isin dabarsina. Bismillahirrahmanirrahiim. Dhugaadhaa wanti tun laffaatii jabduu barbaaddi. Dura irratti gaafa eegallu lafa tana naaf ishee Luqmaanii fi Luqmaanii duramatti eegale jechuudha. Adda haala kanattis Araajota dubartoota. Ayyee. Ijoollees quraanaa faca'een rabbiin kafalan fide. Ayyee. Baabbileen ture. Ayyee. Achirraa sheekh Umar Ziyaadii masjiida afaadhaan jiran. Anis harma ijoollee xiqqaa shaqataasisuu eegale. Eegas gaashee Luqmaaniin ilmaan keenya kana duraan sirriitti waliin beekuu isaa xiqqaatiin beeka. Ayyee. Akkasitti isaa jabaate ilmi barate rabbiin namadeenis asii wal dhufne duba. Ayyee. Akkam biratti uummanni keenya kun waa barata gaa duraan Jamaalee fi Abdinaasir faarma ture. Ayyee. Gandi kun ganda quraanaa ture duraanis dhiirsanii sababa lolaatiin faca'e. Ayyee. Sababa sanii afraadii jechuun faca'ee uummanni keenya diinii duniyaadhaa'u waa takka argaa hin qabne. Saara binubidee kamitti gaa uummata keenya kana waa barsiifnenneef Luqmaan hojii haasofne. Mana kaya kana kaya setengge, foki ecam tu dalam mana kana. Foki ecam tu Ayyee. Marias keessa gootan jechuun. Keessa goone. Ayyee. Luqmaan baadii Shaabaan achi waliin fageeta. Ayyee. Keessa gatteenya marii. Lafti tun duriidha manneen madrasaan kun hin jiru. Ayyee. Manneen kunis hin jiru. Ayyee. Roobni kanatti gatachee jira arma. Ayyee. Halkan guutuu raawwii irraa baay'ee laasaa aja. Anuma keessa arma keessa teenyee hawaan keenya wajjin shamarran keenya wajjin akkasii gaawaa rabbi nu barsiisetti himne nuu bareenumaa akka raachaa qabbanaa kana ol seenne mana kana. Ayyee. Fooqii tana keessa. Asii du'aa eegoone yaa rabbi irraa du'aa seenne du'aa eegodhaa baane akkasii rabbiin amatamsan madrasaa kanaas nu ijaare duuba. Mana kiyya kana illee ijaare akkasirratti gaa ijoollee naaf Sheekh Umar Ziyaadii asitti walitti dhiyaane akkasii nu oofu jiru. Sheekni keenya Sheekh Hammarreen dhufee akkasitti maaddaa raajii taalakanii fudhee innis akkasii barsiisuu jira. Akkasirratti asiin geenye jechuudha. Akkasitti gara sheekaatti isin dabarsaa inni keenya asumatti hin dhaabaa. Mee sheekiyya ijoolluma bichaa barachuu jira ganda kana keessatti hawwanoo. Hawwanis barachuu jiran. Ayyee. Hawwanis maaddaa raashii yennaan isaanis halkan baratan. Ayyee. Akkasumatti immallee itti jabduunis ijoolleen dardaraatiif Ayyee. boottiin manaatillee maaddaan raashii Ayyee. barachuu jiran quraana. Masjiida baratan isaanis hawwan keenyaas Sheekh Hammarreen madrasaa kana barsiisuu jira jechuudha.
خم مدرسة هذا مدرسة خطها مية قبل وطاشن شنو في كيسة قبل كيف كم أسمع سدي ها الله ما تشدي ده جرت جولين تناسب برتك أسمع برات يولين هذه رمضان رجعوا يروح برات ما أنا تقول أيه من نوفر ما يون الليس منو فرنجي mana yule khasa bersibne barane doa kharacha bana san kasar rabbin organ sebe tawjidan أيه doa san jarame أيه kasati manni furu da me fura ala gabbab manni furu dirre tana guutu yoo mana godhammale isaa fuudha jira hayyee hedduu takka lafaatanii jazaa keessan jannata rabbi isin haa habalu genye hayyee ya kuma guyya tolfen injiftum satu yule nama kudalam hin jiru nama lama geisine nama kudalam geisine kasuma gargaarsa rabbiiti wal jalaa baasaadha isinitti ergaadha ta warra quraana buusee yoo argitan jechi asirraa baane inni macaani namatti qaamite quraana gabbuusisanii bakka hadiisatti argitan jechi bakka isaa jedhee waan sabaatiin nama 30 ol amma shamarran nan beekantan buusee jira hayyee dhiirtillee ramma keessa nama qoranni gaansa wanni buusee jira ammaan tanaawu asitti hanga quraana buuse ergaadha kaan baasaadha kaan ergaadha akkasatti isin keenya gargaarsa rabbiti allahu akbar rabbi ganaallee rabbi isin haa gargaaru gandammoo rabbi isiniif laaffise lolaaf alhamdulillah mana keenyas diinni fadha oobaa caama keessa mee akkamitti akka to'achuu dandeessan nama kana kaafee fi kaan akkamitti adda beekuu dandeessaniif nama hafee tarkaanfii kamirra fudhatta nama hafee hanga dandeenye inni finoo takkatti jala naf miilaan kaatanii miilaan kaanee dura ijoolleetti ergina hayyee yoo ijoolleen dadhabdee dhufte ijoollee kana keessa wal dhiifneeti hayyee nu gadiin fidhanii akkas qabneef hin jechuudha. Allahu akbar Allahu akbar mee kana wal qabatee hawaasni islaamaa hedduun carraa kanaa kanan qabu kanuma imaamas qabani haganda keessa namni baratee sunuma jiru mee warra akkasiitiif hoo imaamman akkasiitiif mee maal laamta Nama akkasiiti waliin dhaabnu akka nama tokkootti hayyee yoo nuti irraan tana ummata keenya jabaannee eeka dhiyan gara rabbiin barsiise yaada hanga yaada yaa'annee gaa as qabnee diin irratti dhorku baanne hayyee waanii fi uummanni keenya uumayaa diin hin beekneef jecha hayyee waliin dhaabu ummata keenyaaf hayyee jajjabaannee hangi namni warra rabbii waa barsiise hayyee ummata isaanii akkatti maratee har'a waan hedduu takkaatu ummata islaamaa jette baatee jira jechuudha. Liqee banatee jira nyaachuudhaaf sanii bakka sana harka nu duraan seenne ijoolleen teenya tattaaffannee jajjabaannee barsiisuu qabnaa jedhan. hayyee sheekh keenya nuuf galatoomaa isiniin jenna jazaa keessa rabbi jannataan isinii haa kafalu nama hagana ga'ugaa walii qabanii barsiisuun hunda isaanii ta'utanii hedduu takka ulfaataa gamanaanis jireenyaas kanuma dhiibuu jiranii rabbiin isin haa gargaaru isiniin jenna mee gara sheekh keenyaa sheekh Umar Ziyaad dabarra mee sheekha isinoo waan kanaan wal qabatee adeemsa itti eegaltanii fi kana keessa akkuma sheekh Muttaar keessan waani isinillee mee waan dubbattan yoo qabaattan inshaallah itti nuuf fa'a. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين اكس معكم وبليس خنجه ركو هدو قيس دبره ركو سنرا ديجين سويان راتو مجلس قرآن خشيخ جمال بشير أرمتره سوا ويالن هوا سولنا قراتيني قرآن خيني بريدان سن مشيخنا خيني جوان سن تديجمه hayyee diigamin sayaroo sanirraa ka'ee hawaasni keenya tiihii keessa ture bakka buluu fi bakka oolullee hin beeku dantaa isaatiillee hin beeku maaliif diigamiinsa waliigalaa akka gartee mootummaan biyya harkaa qabdu diiguu jirtu waan taateef dantaa isaatu wallaalee irra bobbahee isbarbadeessee obboleessee ajjeesee waa meeqa keessa ture jechuudha saniif rakkoo bal'oo keessa waan turreef rakkoo sanirraa walitti dhufee hajiru hadiin hin jiru fi hadiin dhaba jirullee wal mariidhaan akkasitti dubbiin akkuma obboleessi keenya haasessanii hagana rabbiin alhamdulillah hanga nama 320 amma naannoo tanaa oli hayyama rabbiitiin akkasitti dhiibaa deemu jirra nama 300 nama 320 oli Allahu akbar hayyee akkasitti gaa dhiibaa arma waliin geenye hojiin takka laaftutti hin deggeeffamtu waan hojii hedduu barbaaddi yaada hedduu feeti hojii hedduu feeti keenya kaasii jiruu fi biyya biraa jirullee to'achaatuma
ijoollee teenya biyyoolii jirtus quba qabaachaa teenya tanaas to'achaa milishaa taanee nutummaan ganda keessaas baanee as deebifnee ijoollee abbootiis nuti irraa taanee barsiisaas nutummaan taanee akkasitti dhiibu jirra haalli galata guddaa irraa eeggachaa akkasitti gaarumaan geenye bakka tanarra balloollee rabbiin nu haadha qabsiisu jechaatuma caalama islaamaa yaa rabbi keessa nu ida'u jechuu turre alhamdulillah yaa amma keessa rabbiin nu ida'uuf karaa gartee keessa nu ida'uudhaatiif fuula achi deebine saniif waan hafee obboleessa kiyyattiin achi dabarsaa. Mee hanga eegaltan hangam takka gee? Amata afiraa keessa jirra amma. Amata waggaa afur jechuun. Hanga kana keessa namni quraana buuse tilmaamaan hangam takka ni ta'a? Namni quraana buusee 30 hin hanqatu. Nama 30. Ati 50 ni gaya dhalaa wajjin ogguu walitti deddeebi. Dubartii hojii 50 ni gaya Ni jechuudha. gaya. Allahu akbar. Warroottan qaraanii asii bakka hadiisa kutanii jiraatanii tuma jechuudha. Ogguu quraana buusan Ayyee. asii qabnee waan qudwaa qabnuuf nama majlisa keessa nu jiru waan qabnuuf alhamdulillahi rabbiin waadhiisuu ija teenya Ayyee. akkasii wali qabnee. Kama majlisa jirus dhalatuma biyya tanaati. dhalata biyya teenya obboleessa keenya luqmaanii qudwaa teenya ija biyya teenyaati ija caalamallee rabbiin waa godhu jenne. Ayyee. Akkasii qabnee hawaasa keenya ijoollee teenya ta quraana buufte shamarran asitti dhiifna asuma qaraasifna isaan waan qara'uu danda'an ijoollee dargaggoodhaa isaan bira geessine jechuudha. Maashaallah maashaallah. Gadillee ni erginu nuti warra quraana buuse majlisni keenya naannuma walii tana sheekh Adamitti hidhannaa qabna waan taadhe. Tokko tokko nu harka baafatuleen hin dhabamu tokko tokko. Haafisni hin jiru ijoollee tana warri asitti quraana haffasee hin jiru. Ammatti jiran warri hafidha amma tokko ol ergine hafidtoota duraanii. Asumatti haffase. Asitti hafidee amma tokko ol ergine. Namni meeqani gaa warri haafisee? Nama kudhan. Kono Ammas gaa kudhaniitu irra jiru jira. haaffasu jirus amma haa xumuraa jiru nama kudhanii jaana haa xumuree jirus immoo nama kudhanii jechuudha. Mee laala gaa ammaan tana quraana haaffasu jechuun waan guddoodha. Asuma keessa ganduma kana keessa quraana haaffasisu jiran jechuudha. Waan ajaa'ibaa dhaga'uu jirra. Hayyee sheekh. Kanaaf inshallah hangaa fi obboleessa kiyya shaqtaa jirtiin achitti harkaafachiisa. Hayyee gara sheekh Taajuudhaat dabarra. Urjii sadeen kana gaa warroottan ijoollee tan akkanatti jajjabeessanii bakka tanaan ga'anii akkasitti inshallah mee gama sheekh Taajuudhaat dabarsina. Shamarran keenya walaloo reefuu akka ajaa'ibatti dhageessan sanii isaaniitu akkasitti barsiisaa ture. Ilmi adda addaa if keessaa qabdi waa'ee aqiidaa waan ahkaamaa hedduu gaa shartii salaataatii fi kana hunda afaan irra qabachiisaa jiranii quraanas akkasumas ijoollee haffasiisaa jiran jechuudha. Waa akka duraan jenne lafzii bichaa qara'uutti hin jiran kitaabarraa masaafarraa jechuudha. Qomattis qabachiisu jiran jechuudha. Markazeef danda'e jechuudha warra akkasitti mee gama sheekh Taajuudhaat dabarra. Faliyya tafaddal sheekh. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم دبين غا وبليان هي دبتني في تاني ودبين نفني أكما جيش يعني هي أنا درا سبان كراسي سو كنا رتي غلي شمطار خينا أنا بايد دكوبي هالكن أنا تاود الدبي أني على تعالى خيس كبنا خيس تاود الدبي dhukkubni kun akkanarra yoo itti baay'ate booda walumaan daramtanii sababa jirurratiin ani madda halkanii kana gargaari jeetiin itti seen osoo gargaarumaatiin bas gaa madda haraashiin eegas booda sagaleeninis eegas booda akkasi sheekha irraa teessifnee anumaan qaraasise madda haraashii egara biitii bara dheengaddaa bara 2013 akkasini bara 2013 murree ati amma amata lamee isaa keessa jira. Egara biitii gaa waan qaraanees amata san qaraane amma asitti jirra. Akkasitti obboleeyyan keenya warri lammaan nu daawwachaa jirtan galatoomaa jenna. Ammaan tana ajaa'iba rabbiiti gaa wanni haasawanii fi tadhii sana adda nama wallaalu jirti. Wallahi dubbii ajaa'ibaati akka kun garuu hin baramne bakka hedduu takkaatu irraa agabee jira jechuu waan kana. Mee dhiiroo kanaan wal qabatee Sheekh Luqmaan akka waliigala uummata musliimaatti maal irraa barachuu qaba waan kana. Kanaan wal qabsiiftee mee maal isaaniif dhaamta? Sagantaa teenyaa tanaan haa goolamu isiniin jenna gama keessan dabala.
إن شاء الله أسر واني بروكم دين خنا يو نمني ديمو لا فاته حواسني لا فاتها يو نمني دين خنا ديمو جرو جباته همو حواسني ني جباته هيجو غندوت هدو خيس وجودمني إمامني في إمام في namni diiniin deemu jiru laafaa ta'uu fi hawaasni keenya nama dhabuudhaatu nu harkaa qaba malee nuti odoo nama harkannee rakkoon qabnu keessummaa biyya teenyaa mata biyya tanaa seente liqambar keenya wajji qabayna warra aanaa irraa dhufe jechuudha amma kuban qabu malee liqambar keenya warra aanaa irraa dhufe keessummaa dhufe jechuu itti himne liqambar keenya wajji dhufee qawwee as dhufee guyya meeqa hojii oollee wajji bullee keessummaa wajjin du'aa oolanii warra aanaatiis awwannu keessummaa diinuu dhufe qootaa chaarjii fudhadhaa jee yaamee liqambar keenya wajji teenyee liqambar keenya barsiisonni haakiman ganda keenya dhufu ka bakka biroo irraa dhufuus barsiisonni bakka biroo irraa dhufuus hundi ni baratarsifanii barsiisota keenya yoo waan ni feete dhufte hamma ulamaa tanaan mari'atanitti waa takka hojjechuu hin danda'an حتى نمدين جالمدين برسيسو كيسا برسيسوتا ولقا والربا كوتا بيرو أسد جلال نمدين نكانيتي ما موتين تاني أسر راول الغني مجلسة دفني ما برسيسونين أكيد دفني نزيارا حاكمان فريسة أسعودنا فريسة يا فريسة تولي استاذيتك تاجي تاتيكو سوسينا جي تاجي برسيسوني بكبير رادو دفني ورا والي حاكمنا سد في خاصة إسلامنا كبيتيجي برسيسو تاسد في مكان عرفة تاسد إسلامي سنة أمانتي إسلام كفسيبني أمان تناقول خليل الوجيتاو جرودي أما لزر نمني بكبير رادو في خاصة ديزي خبيرو تو خاصة في إيماني قوت أمي بيت إسلامنا سينا سنجبين نما دين كنا هوغلو جرو تكادورة ديمو جرو رأيه علماء إلين تنيتون مسومان بيا بايا مسوم برسيسو جرتي أكتر دلقتهم برسيسو جرتي بيا مسوماس دلقتنا كرا بيتشاوسون تين دلقتنا لك كرا سو جرم جتو خرام خيرا بكتنا بيه كابسو إنسان كيسا بهرب متو كتشابيه بيا تنا خرام خيرا جارو شو قبله جتو أردا تنا جندوما خيسان ديمين درجو تولي تنجارين جرتي جتو كيسا ديمني خرام خيرا كتوفى شو قبنا ولي بانه توفى شو قبنا أكمل كوا كباچو قبلني خرام خيرا كرايچ ركو يدو غيسا با شيكوتي مسومانيس ديني دين غني سواس خني غدي سولا كبان دورا ديمولا كبان يو امامني لا جباته ديني جباتا نمني اكيجان شرعي سياسه غيستي هاينمانو يو نما يساغر غارو نركتين شرعي سياسه غيسا باطل جامل نما يساغر غارو دبوفي نمني خني نما دبوفي ركجو جيرمله نمني خني جلان انجيرو هندي كچيلان hundi gajeelan nama dhabaa keenya nu rakkee kanaafuu sheekotiin jabaachuu qaban dura buutoonni keenya jabaachuu qaban imaamotiin jabaachuu qabdi jeetiin akka nama tokko dhaamsa godha jechuudha. Imaamin biyya teenya itti gaafatamummaa diintu isaanirra jira waan ta'eef jabaachuudha qabanii. Ijoollee ganda qaraasisuu qabanii. Ijoollee gandaas qaraasisuudha qabanii shamarranis hawwanis gamayyuunu jabaatanii yoo isaan jabaatan hawaasni jabaata isaan laafnaanoo hawaasni laafanii. Rakkoon gamoo kana jirti jechuudha. Akkasitti qaabbileeyyan keenya kunoo dubbiin ta'a akkanaa tana rabbiin galmaan haa gahu yaada muraada isaanii rabbi bakka haa gahuu fi hedduu takka irraa gammannee akka uummata islaamatti mee aamiin jaata akkati waa'een goona akkasitti sheekan keenya kana jazaa isaanii rabbi jannataan haa kafaluuf. Rabbi jannataan haa kafaluuf. Bakka isaan akka isaan isin godhuu fedhan bakka isaan isin hin gahuu fedhan saniin warra gahee rabbi isin haa godhu. يا ربي آمين آمين ثاني فردوس ربي سنراجل آمين صدركا ثاني دنيا في آخر ربي ولا قول آمين ربي نسان أجاله آمين ورا ربي انت ربي سان أقول آمين سان الله ورا ربي انت ربي سان أقول آمين وعلى ذلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين رب العالمين يا كريم يا الله وضلت بالردرتي من الشيء خيرنا أستاذ سيف الدين عبد الله أسدول اللي دقون دبدن دقي سنيمي كنا دقياني جيران إن شاء الله ودون في تنين دريتي عشيدة بريد دو تيسان سجل تبريد دو سنين دبيه دالة تاتو نويته كسر نو تمر قبضة سنجن
Kasumami. Aye. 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 Sodaa jamu. Asirrab waan jechuu qaba. asirratti nuti waan hojjedhu jechuu jirani inshallah ana bicha miti raayyaa abbaa mancaatu yoo ala kanaan itti fuftan isinumaaf dalaga jeetii yaada Nu dhufa. jecha oli beekadhu hojiin teessan waan nashiidaa albama zaa lamaatiif sadii nu ibsanii miti seenaa guddaa asi garre garuu gaa nuti akka nama shimbirroon baara keessa teessee bishaan facaaftu hanguma san fificaasu jira malee seenaan teessan waan hanganatti himamee dhumu miti inshallah nutis kalee akkuma dhufnetti hedduu takka oduu tana gisee dhageenyu gammanne yaahuu mareema baga gammaddan caayaa ilmaan keessanii agartan duraan aduudhaan hangubataa turtan arragaaddisaa jala boqottan xiqqeenyaan ilmaan diiniin guddiftan khandalaa dhiiraa tokko yoom dhiiftan gariin soddomaan hasqoma qabatan urgaatoo hiidaan rabbii urgoytan urgaatoo hiidaa rabbii urgoytan urgaatoo hiidaa rabbii urgoytan nullee hedduu ta'a akka gammachiiftan takbiirtaan akka ilaalan hin jirtu Allahu Akbar. yaahuu mareemaa baga gammaddan caayaa ilmaan keessanii agartan duraan aduudhaan hangubataa turtan arragaaddisaa jala boqottan xiqqeenyaan ilmaan diiniin guddiftan khandalaa dhiiraa tokko yoom dhiiftan gariin soddomaan hasqoma qabatan urgaatoo hiidaa rabbii urgoytan urgaatoo hiidaa rabbii urgoytan urgaatoo hiidaa rabbii urgoytan nullee hedduu ta'a akka gammachiiftan Allahu Akbar. nutis tanumaaf isin jaalannaa harka obboluu maatiin wal qabnaa jaalala guduunfamte imaanaan ta tokko gootee gamaaf gamanaa iccitiin hundaa wal islaaminaa gootee arraakaa leesisii tanaa gootee arraakaa leesisii tanaa tanumaaf jennee isin jaalannaa tanumaaf jennee isin jaalannaa Allahu Akbar. alla yaa mu'ihim mootii aalamaa arraafi durii sirkoon koosumaa irkoontee malee taan bilaashumaa hajaatoonaan kaa hin harkaa nama arjaan nama waa kanne barsuma haleensiif kanne arra maalumaa akkalma namaa namaan hin jenne arjaa deeraansaa yoomuun irranne Allahu Akbar. tokkummaa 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 tan barsiisaa turan abal qaasimaan eeysa kutte dhiiroo eenyumaan naa himaa bar waliif laalataa muslimni kakaamaa tokkooti ja'anii nabiyyiitu himaa tiyyaa fangateenyaa jechuun kun maalumaa osoo kophaa deemnu nyaadhamne kahamaa ahey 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 lakki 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 dhiisime akkanaa nurraa guutime carraa salphinaa isin biran geenye geeme yaa barattoota diin urjii dachii keeysaa khidmaa diin islaamaa si hima torrisaa qawlii nama gariifati abboleeysaa if duuban deebi'in darannu jabeeysaa sintu harkaa qabaa karasuulaa sunnaa hanfirraa harcaasee akka waan majnuunaa Allahu Akbar. akkasigaa inshallah nutis hanga dandeenyeen inshallah isin bira dhaabbanna sagalee teenyaanis jechuudha
garuu immoo hojiin teessan jechaa ol akka taate beekaadha hedduu takka isinirraa gammanne hawaasni islaamaa bakka jiranitti hedduu takka isinirraa gammadanii kanaa ol immoo rabbiin hedduu takka isinirraa gammade inshaallah asumarratti umurraa wa alaa zaalika subhaana rabbika Wadarra dhufa saniif amma waan duraan qaraansaniif dura akka taatee sirreessaa akkasirratti barnootuma namni barnoota kana oguu qareetti qasharraa ture waan wanni sammuu keessa qabatanii jecha nama duraa moofai saniifuu haareemsu barbaaddi akkasirratti waan moofaawwasanis haareemsu jirraa karoora amata kana rabbiin jee waan moofaawwasan hunda haareemsineeti inshaallahu ta'ala rabbiin jee jadiida wanaa kanarra karoorra sanya inshaallahu nama meeqanii gaan baay'inaan hawwan barsiisu jirtan san baay'inaan hawwan barsiisu jirru gaafa duraa isaaba baay'eedhaa 200 biraa ol fuutan ammaaf ammoo 100 wayna qaban fuulduraafoo mee fuulduraafoo kam ta'udha kaayyoon inshaallah fuulduraafillee haa baay'ifneetuma oomishu karoorri inshaallah waan nama ganda kanaa ta'e hunda jechuudha inshaallahu ta'ala وأنذر عشيرتك الأقربين وان جيب جيتشا ayyee درا أصوني في على منا خيس أصوني في نهارين على نهاران نمك إيسا تلفتيتو كأنا ما توش سنيف جيتشا وأنذر عشيرتك الأقربين وربين جيد بدي جيتشا درا أمة مكان يخنا وابرسيف نادي سنبودان أكيد تركان فناي كهروري ربين جي maasha allah تنا خايون إن شاء الله أنا تمره ayyee rabbi isin haa gargaaru akkasitti kallattumaan achi aana mee sheekiyya waan ajaa'ibdeetoon dubbattu carraasiif kannina akkasitti isinis kanaan wal qabsiisaadha hayyee bismillaahi rahmaani rahiim hedduu nu gammachiisan hawaasni keenya wallaahi waan biyya biraatti hin arkin waan ajaa'ibaa asitti agarree jirra hawaasan keenya warra bakka biraatiif illee asirraa fakkeenya fudhattanii akka akkana barsiiftan jennaani biyyootan biraa biyyi akkana barachuu jirtu takka jirtu akkuma reefu jennetti akkasuma gaa wallaahi waan nama gammachiisaa waan nama ajaa'ibsiisaa hedduu garree hawaasni dhiiraatii fi gandi hundi guutumatti harka isaanii jala jiran jechuudha hawaasni hundummaanuu ayyee hawaasni shabaabaa manguddoon hundi harkuma sheekootii jiran jechuudha hundummaan isaaniitu ijoollee hundummaan ati ganda kana sheekootumaa hogganaaf jechuudha hoggantoonni isaanii sheekootumaa ayyee waan hedduu nama ajaa'ibsiisuu eegarree jiran utuu fakkeenya hedduu asirraa fudhanne asigaa sheeka kiyya sheek Luqmaanii jira isaa dubbisna. hayyee gara shee Luqmaan dabarsina isaanis gaa kanaan wal qabsiisanii inshaallah waan takka takka adeemsa ammaas wanni kun itti as ga'e bu'aa bahii keessatti harkaanfatan sheekan keenya kana wajjin inshaallah wal qabsiisanii haa dubbatanii gama isaanii isin dabarsinaa falyatafaddal sheekh بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أكما شيكوتين تينيا في علماء إلين تينيا ندر الجان بكتنا ركو هدودان بكتنا سينداني أكما بليسيخي يا شيخ مختار ندر جيتي iddoo tana duraan manni kun hin jiru ture bakka tanaan dubbachuu barbaade madrasaa kun hin jiru ture sheeyni keenya mana kana keessa gala warri isaatiif ilmaas mana kana keessa galan qaraatii hawwanii halkan abaada kanatti eegalle waan manatti qaraasiif nu qabne gaafa dura bakka tana qaraatisuu eegalle biitii tullubnaan ni fakkaatti dhalaa fi dhiirti ijoolleen hanganaa tun qamaatii fi miikaadhaa wata yaatti qamaatii ijoollee hoggaa dura qaraasisuu bakka tanatti eegalle jechuun ijoolleen dardaraa bakka tana dhaabbattee laa bakka tan duraan karraa ture tiree kafaa qabanii bakka tanaa karraa ture tiree ija keessa nu ibsan nu as qaraas jiru hangaan ani waa tiimu jiru shee muktaar deemeeti nama nurraa eega akka namaan ta'u hanga inni waa tiimu jiru naa nama irraa eega tiree nutti ibsan nama birraa rabbi kadhaa gaaf tokko ta'an jechuudha. يا ربي جان نبالني مجاهنا يا رب سينور راري جان شيخ مختار مو إني سيدي مرة سيجا بربي هاجيس يعني دعاء تقولن ما كيف لو بيقولوا دعاء ثاني سن ayyee والله ما دبا أبنتي هدو أسخيس وان نيجودان أو بشني باتي تكتي سني تنام هدو دري إدارة الخارج حمله هدو جاتي بداس القرآن بداخله دري إدارة سرت نيجي سيكنه حمله هدو ليه جبهسيته
achumarraani rabbi kadhaa yaa rabbi mana nurra jaari enneesin rabbi kadhaa haroomni nurroo bujjiru keessatti eenyusan rabbi kadhaa geebalee mana kana fidee jechuudha. Mee mana kam keessatti isin gaafsan? Kana keessatti eenyu mana kana cinaa tokko warra isaatiif ilmaan turafa cinaa tokko ammoo anaaf ishee muktaaree taa'ee. Goojjoo tana jechuudha. Goojjoo tana keessatti foofii ennee mana kana foofii qabaanee. Gubbarra maaltu jira? Qorqorroodha. Qorqorroo milakki sharaadha. Sharaa gurraacha sanii Ibrahim. Haroo keessa kaayan sanii jechuudha. Santu keessa jira. Alhamdulillah rabbi nuuf gargaaree kadhaa saniif rabbi nuuf qeebale. Manneen babbareedaa kan rabbi kadhaa saniif manni kun ulaa sadii kun. Gamas irraa ulaa lamaa jira waliin 5. Ulaa 5 rabbi akkasiin nuuf jaare. Qabsoo gaafas irraa eegalle booda ijoollee biyya tanaa too'achuudha qabnaa jennee ulamaa'ileen ta'e lamaan lafaa kaati. Ordaa tana yoo as fudhatte sheekootiin hundi akkuma taa qaraatu garuu sheekootiin bakka takkatti na ajaa'ibe. Bakki inni ta'e ajaa'ibe maali? Jarii lamaan kun ooyiruu wajjaa kaafatan guyyaa. Ijoollee fuudhaniiti ijoollee garaasuu jiran ooyiroota geessanii akka nama loon afaan qarreedatti hidhaanidhee namni citaa duratti hin darbu ijoollee achi qaraa ajaa'anii faraqaa walii seenanii guyyaa tokko ooyiruu ishee muktaar guyyaa tokko ooyiruu ishee martiyaadha kaafan. Akaafachaa garaasan. Sheekootii ta'eetan akka iyyuutti dubbadhee tan akka nama tokkottis awwal sheeka gargaarsa gandattis haa taatu meeqaa bakka biroo ordaa tan bakka biroo yoo fudhate gandoota biroo waan biroo kanuma fudhachuu hin jirre amatatti illee taatu namni gargaarsa qarshii kuma walii guuraaf ijoollee hundarra matatti irraa fudhatan gargaarsan illee tasriifaa isiniif godhanii ganti kun namni birootiis jennee gaafanne abadan wallaahi gargaarsa tokko nuuf hin godhan jaaniif kafayyaan qabne ganama keessa dhaabbatanii guyyaa keessa oolanii ijoollee ilmaaniif jala bobbaasanii galchanii halkanis keessa dhaabbatanii illaa halkan zaama akka garaasan jechuudha. Tuni waan ajaa'ibsiisaa. Dubbiin rabbiitu yoo ikhlaasa sii qabaate rabbiin barakatii wanni akkana barakataniif diigamuu dhabaniif ikhlaasaa fi rabbiif jecha dhaabbatanii gargaarsa nama tokkorraa barbaaduu dhabuudha jechuudha. Tanaatu bakka tanaan isaan ga'e jeetii yaada bakka tanatti jechuudha. Rabbi isaaniif rabbi nuuf ilaafisu garuu bakka waan irraa addaa akka qabnu akka ganda kanaatti bakka biroottis ulamaa'ileen ta'e tun ilmaan bakka tana barsanii leenjisan malee wal dabarsan koo jenna. Ilmaan bakka biroo abbaatu fuudhee sheeka geeffata garuu biyya teenya akkasii miti. Ilmaan oguu buusanii eebbisan abbootii isaanumaa walii yaama ilmaan keenya nama tokko jala kaa'achuu hin dandeessa yoo feene shee Muusaa geeffanna feene shee Usmaanii geeffanna feene sheeka feene geeffanna sheekan maal jaa ilmaan sheeka nama feene geeffanna jaanii maallaqa ijoollee teessumatti irraa fuudhanii haa eenyu geessan abbaa fedhe nuu geeffata jaanii fuudhanii wajjinii yaa'anii dhufanii amma kun fidu jiran ifiifna kannanii ilmaan keenya sitti amaanaadha rakkoo ilmaan saniitu hin ta'a itti gaafatamu isaanii malee abbootii miti. Bakka isaan tora qaba nuti abbootiin ilmaan sanii nama biroo abbaatu midhaan kiyya sana akka mijeeta walaafimi nuti sheekotoon nu dawwala abbootiin ilmaan naa dawwaltammaan isaanumaa naa dawwala abbootiin ilmaan sanii eenyu itti gaafatamtoonni isaanii jechuudha. Tokkummaadhaan akka ordaa tanaatti itti taatu wal jala yaanee tokkummaadhaan gid majliisa ilmiitiif hunda jirra. Inshaallah rabbi nuuf illee alaafisu hawwan illee hedduu barachuu jira illaa toora nama 200 ol turan 300 gaafa sananiin beekaa hawwan barachuus qaalee keessatti ganti kun guutuu bara jiran halkan gaafa aruusni ganda kana keessa jiru bakka tanaatti dubbachuu barbaada taa micha naafte. Sheekootiin teenya tun huccuu biroo naqatee tiree fudhatanii ganda keessa deeman ijoollee barbaada. Oguma cinaa gayan itti ibsan ijoollee dhiiraa ta'a dhalaa taatu halkan ganda keessa deemanii akka waraana qabanii manni kun mana hidhaati agarta mana sattachiibse mana ulaa isaa mul'atu kan dhalaadhaas halkan alatti harkan ganama asuma baasan mana hidhaati achitti hidhan laaqana achitti hidhan galgallee gugee mana biroo bulchan guyyaa lafataa achitti hidhaa keessa deebisan mana hidhaati mana amala sirreessaati mana amala sirreessaati akkasii mana amala sirreessaa kana nama hedduu itti leenjisaa turan dargaggoota ganda kanaa jabeessuu keessa amma ganda keenya kana keessatti hatta namni muuziqaa mana tokko caqasuudhaaf ilmoon ganda kanaa mataallee toofotteeffamee jirtu tumamanii nama muuziqaa yaakase nuti mana hidhaa kana keessa keenya aseetu iyya meeqeedhaas keessa nuu taa'e warra muuziqaa caqase خاورو مسكينات تبغاونه قويا مكاخاف مني جري ايغا برج جبيس الراجوي
namni tokko namni mahadaraan dhufne mana hidhaa kana nu hidhame nuti mana hidhaa kana keessa nu taa'e hanga takka sadarkaa saniin gahan jechuudha ulamaa ileen teenya rabbi umrii isaan haa dheereessu rabbi umrii isaan haa dheereessu hamtu rabbi isaan irraa haa qabu jabeenya bakka tanaatiin gahu jechuun qabsoo gaafatti biitti tun akkuma isin diigamiisa misoomaatiif diin ifaan irraa bade barnoonni irraa bade obboleessa ejjeesaa ture gosummaan gargar wal baasanii manneen meeqaa gubate nama meeqaa wal gate obboleessa ajjeesee harkaa qabne jechuudha tana keessatti lolli gaafa du'a mallassan biituun kuban qabdu taasisaa maarree wajjaa tana lolli bara 10 ol irra ture manni barumsaa dhaabbatee amata 8 caalaa biituun barnootaan qaraani manni haakimaa cufa ture amma nuti san diigamisa gaafasiiti jecha amma manni barnootaa kutaa tokko kutaan torba nam jahafaadha nam torbafaadha nama shanfaadha nama shanii karaa nama jaha ammaan tana utiin dachaan jechuudha namni keenya hedduu alhamdulillah rabbi akka waliin namaa sattara biyya tana guutuu keessa yaanee obbolummaa isaaniitiif gosummaa keessaa buqqaasuudhaan sadarkaa hanga sakkaarra ga'anii muuziqaa biyya tana keessaa baasanii dargaggoota walitti hidhanii ammallee hatta hammaan baayaa bakka birootti aseen dargu seente muuziqaa yoo ganta kana keessaa dhaamse ganta kana keessaa nutti hin baasu yaanii muuziqaa dhorkanii jiru nam tokko keessatti keessan boonu jechuudha rabbi nutti haa fufu yenna inshallah yaada dheeressuun barbaadu asmarratti hin dhaabe jechuudha yaa dubbii ajaa'ibaati akkasitti daawwattoonni keenya hono dubbiin akkana fakkaatti waan takkaa bakka biratti hin dhageenye hedduu takka dhagee jirra hono mana hidhaatis ni qabani biyya bira namni waratoo deemeetu hidhamaa'u asitti hono namni hatta numaa dhimmaa qiidaa guddoo sana osoo hin tahin muuziqaa fi daansii yoo niif ijoolleen gabbaatee bakka shaggooyyee kana mul'atte asitti hono mana hidhaa kanatti hidhamtee jechaa jiran.